Seenaa Hindii, seenaa taarika Hindii dur, seenaa Giriik, seenaa Chaayinaa hunda qoradhume, dubartiin akkam dalaga. Seera warra Hindii tokkotti jaarsi yoo du'e jaartiin jirtuu wajji awwaalu. Qara ilmaa amiimaan jennan kare dubbisi. Jaartiin duunaan min haqqi zawj, haqa jaarsii qaburraa jaartiin guyyaa inni awwaalu wajji awwaaluu qaba. Tanumaan jiru. Ajalli wayii guyyaa tokko namaa dhufa. Guyyaa tokko dhufu. Jaarsi dura du'e Rabbi kaasee dura duunaan isiin jirtuu wajji awwaalu. Seeraa ta'e. ومن حق زوج أن يبيع زوجته. Haqa jaarsi qaburraa jaartii magaalaa dhaabee akka re'ee fi hoolatti gurguruu danda'a. Dubbisi, seera Giriikis dubbisi, Hindiis dubbisi, Chaayinaas dubbisi, hunda dubbisi, gara Islaamummaa as kootu, gadaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awwala waan isaan dalagan lubbuu dubartii karaa. Wal madaalchis, amiin maal jedhii boru kootu, seera Giriik duritti dubartiin akkas turte, seera warra Hindii ka duritti akkam, ammaa kanaan dur akkam turte, gadaa Chaayinaan akkam turte, seera san dubbisi. Boru sheekoo sirriin jenne waan kaleessa daakii yoo dhiira taate masii galee yookaan waan asin jiru dhagee. Eega dubbifne siyyoo dhagee masii carraa ta'e masii galee. Gadaa kana waggaa walitti madaala. Gadaan dubartii cubbuu keessaa baasa. Dhaalamaya arabni agabsu san akka dhaaltu godhe, akka haadha qabeenyaa taatu taasise. Masii galee kana tokkoffaa sadii tokko laaffisuudhaan wanni ani itti jiru. Laali walitti madaalii jechuudha. Masii galee achitti labsii godhanii awwaalan. ووسط ما يعانيه العالم قديما وحديثا، حال حواسني مدتها دور اللي أرعلي من مشكلة العنف، rakkoo gara jabeenya walirra dalaga، والإرهاب، jeeqamiinsa، يأتي الحل النبوي، furmaanni Nabi Muhammad dhufe صلى الله عليه وسلم، الذي تمثل في تطبيقه للمنهج الإسلامي، karaa Islaamaa hujitti hiikuu ka ta'e، karaa amma seera Islaamaa lafa qabsiisuu fi hujitti hiikuu ka ta'e، تطبيقا يتسم بالحكمة والحزم. Yoggaa Nabiin waan kana lafa qabsiisan صلى الله عليه وسلم ogummaa beekumsa cimaadha, murannoo rahmataan ammas dhiibban keessa jiru beeku, murannoonis bakka murannoo barbaachisutti murannoo, bakka muruu barbaachisutti muruu, bakka hikmaa barbaachisutti hikmaa godhanii, Nabiin keenya صلى الله عليه وسلم bakka rahmatatti rahmata godhanii lafa qabsiisan. Adeemsa isaanii keessa rahmataa jira. Cufti nama waa sirreessuu, cufti nama waa bu'uureessuu deemuu, hojii isaa kan keessaa yoo rahmanni dhabame, mati galee gara laafinni yoo dhabame, ummata tajaajilu saniif rahmata godhuu yoo dhabame, wanni sun gara hammeenyaa deema. Dubbii Nabii keenyaa صلى الله عليه وسلم wani nama biroo irraa adda godhu yoo laaltu muratoo, mati galee waan tokkoof illee olii gadi hin jajallatan, akkasumas immoo rahmata qaban. Sifa tana wal bira nam tokko qabaatu wanni akkana gaarii jiru. Mati galee akkanatti qaban. فبدأ صلى الله عليه وسلم ni حله، furmaata، لهذه المشكلة، rakkoo tana furuudhaaf، بغرس خلق المراقبة، haala bareedaa Rabbi tiiffatuudhaan qalbii sahaabaa ofii keessatti uuman. Wanni namni sodaatuu qabu maali? Waa hunda dura maal sodaatuu qaba namni? Allah. Ka ati ofirraa eegu. Mati jedhee yeroo hunda keessatti hogganaa bira jirtu, hoggaa kophaa jirtu, ka ati ofirraa eeguu qabdu eenyu? Maal jedhan? Allah. Seera yoo ta'e hogga namni si argu ni tolfata. Afaan kee ta'u. Hoggaa immoo xiqqoochi jallatte akkasii deemu. Seera hogguma namni si argu kabaja. Hoggaa ijajaa jettee hoo eenyu sodaattaa jee, seerri si argu dukkana yoo uummayte, rakkoon guddoon duniyaa ni beekta tana. Namni fuula dura hogga jiru uf bakka tanaatu duniyaa jala hafee beeku. Barsiisa amma duniyaan hawaasa barsiisa. Maal jedhanii muuxannoo amma duniyaan itti hawaasa ofii guddifte. Hawaasni kun bar leenjifamaatuma jira bara hawaasni kun. Amma si galee? Hunda kana keessaa maaltu hafe? Allaha ofirraa eeguu dagatan. Duniyaan hogguma Allaha dagatte wanni hundi harkaa ba'a. Amma si galee? ورقيب على سرائره وانا قيس ربي اني ارجع. عن معاذ بن جبل انه قال: قلت يا رسول الله اوصني. صحابه يا جماعه ربي وانا نام معاذ بن جبل جنين. قال: اعبد الله كانك تراه. ربي خلقي غفري اكوانا شيء جنين. Gizee hunda daa'iman Rabbiitu fuula kee dura jira. Waan takka balleessuu yoo kaatellee Rabbii fuula kee dura jira. Waan gaarii hojjetu hogga kaatellee Rabbii keessan jaalachiisuudhaaf hojjetta jechuudha. ثم ينتقل الحل النبوي، فرمان نبي محمد كن خنراي كما فول دراسي. حل النبوي للمشكلة نقلة أخرى سكين سبيل أمس، وذلك بنظرته. نبي كين عليه الصلاة والسلام نلالا حواسا الذي يجب أن يعيش فيه الإنسان، حواسا نمني خيس جراتو قبل. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة. Maal jedhu hiika? Isin dura kuttee mi'a kuttee moo kun Rabbi nagaa qaba. Amtuun duraa qaba. Sagalee isaa sagalee khayrii irraa qaba. ما قال النبي؟ وذلك بنظرته للمجتمع الذي يجب أن يعيش فيه الإنسان. نبي tokko hawaasa akkam keessa jiraachuu qaba؟ فهناك مجموعة من القيم، حال أمل ببريدة، يجب أن يتحلى بها المجتمع، hawaasni qabaachuu qabu. Amma kijibuu dhabuu, cubbuu dalaguu dhabuu, osoo shari'aan hin dhufinuu hawaasni tokko waan bareedduu hedduu qaba beeku. Duniyaan tun hawaasa ofii kan hogga jaaru shari'aa Rabbiitii alatti illee haa ta'u haala babbareedaa jettee waan irra jaartuu qabdi bara. Hawaasni bar jaaramaadha qaba. Waan irra leenjifamuu qaba, waan irra guddifamuu qaba, waan irraa dhorkamuu qaba, waan godhuu hin qabne qaba. Akkana jaaramaa dhufe barbara dheeraa wal qabatee hawaasni. Akkasiini hawaasa kana keessa haala bareedaa hawaasni qabaatuu qaba. Kaduraa إشاعة روح الرفق والعدل. Tokko tokko nama hawaasa kana keessa jiraatu, tokko tokko nama biyya Oromiyaa kana keessa jiraatu haa jennu. Masii galee tokko tokko namoota kana maal qabaatuu qaba? Rifqii, adlii waan jedhamu. Amrii laaffisuu. Masii galee walirratti waa laaffisuu. Adlii wanni jedhamu maal? Wal qixxummaa waan jedhamu. Tokko tokko hawaasa waan amma dirqii namni sitti cafaqee seeran cafaqamu osoo hin ta'in, wanni hawaasa tokko qabaatuu qabu, irratti illee ilmaan horee, irratti illee fuudhee barsiisee maal ta'u, xabi'aa isaa goggogina osoo hin ta'in rifqii ta'u. Gizee hunda mukuma goggogaa taatee guyyaa tokko hagan namaan jedhe injifatuu malee kan injifatan. Ammasii galee jiruun akkanaa jirtu bee kuni bineensa malee namaa mi beekne. Akkana osoo hin taane, hoggaa nama wajji waa hojjetu laafintii, hoggaa ajajju laafintii, hoggaa wajjin fudhattu laafintii, hoggaa kennitu laafintii, wayita liqeeffatu, wayita galchitu, wayita galfattu rifqii jiraachuu qaba. Hawaasni kun waan kana qabaachuu qaba. Akkuma hawaasattuu jechuudha. Adilii waan jedha, haqa dalaguu waan jedha, walqixxummaa waan jedha. Ammasii galee namuu mirga qaba waan jedhan kun isaaniif ati nama dabruu qabu, nama dhiibuu qabu, hatta salfii atoobisa eeggattu irratti illee haqa eeggatu. Ammasii galee salfii bakka waa fudhattu, bakka waa kennitu, bakka waa sirreeffattuutti nama ganama sa'a 12 dhufee achi taa'u, dhuftee namtichi sanii waa wajji wal beektu. Sirrii ni beeku, adilii ni beeku, xabiyaa fokkataa qabu, beekumsa fayyadu. Adliin qalbii jedhee jechuudha. Haqa dalaguu qalbii jedhee sosilaa jiraate namoota si dura jiru kanaaf qooda ta'e. Biyyi duniyaa kana qabdi. Abbummaan fedhe. Hawaasni san anaa Amiin Ibroo haa afaan Ingilishillee no fi yes malee beeku. Basi galee kanallee mirgi taraan isaa eegamtu. Ministeerri yoo dhufe booda dhaabbatu. Waan kana aqiida itti amananii akka waan godhuu qabu tokkotti itti amana malee waan dirqama namni dhiibee fidee. Nuti amma rakkoo keenya kana. Yoo manguddoo bira jirtu waan kana kana ni sirreessina. Bakka namni seeraa bakka seera wayii ni sirreessina. Bakka miliqa arganneetti wanti kun nu keessa hin jiru. Fakkeessuu malee dhugaan nu keessa hin jirtu. Dhugaan tuni xabi'aa ummataa ta'uu qabdi. Ati nama laafintii qabu qabu qabda. Nama haqa adlii walqixxummaa qabu beeyna abnaa'ihi jidduu nama muslimaa duuna tafriqati laal osoo nama addan baafne bisababil jinsi maal jedhanii lammummaa osoo nama addan baafne owi diini amantiin osoo addan baafne owi irqi gosummaan osoo addan baafnetti adliin hawaasummaa jiraachuu qaba. Yeroo kanaan qaba. Namni hundi haqa qaba. Akkuma ati haqa qabdu namni haqa qaba. Akkuma ati of jaalattu namni of jaalata. Waan ofii hin feene namarratti hin dalagin. Waan yoo sirra dalagan hin jaalanne nama irratti hin hojjetin. Adliin tuni hawaasa tun amma amantii gosa adda qooda. Adliin namni jiraachuu qaba. Namni caayaa tokko duniyaa kana keessa yoo qabrii taate malee namni gosti takka qofti jiraattu ni jiraatu. Biyyi gosti takka qofti keessa jiraattu duniyaa irra ni jirti siin jedhu. Jirtu. Yoo ni jirti jettus natti diddaamee fidii si jaa kan karaa haa xiqqaatu haa guddatu namni amantii takka qofa biyya takka keessa kan jiru ni jira. Hin jiru. Hin jiru, nama waliin laaqamee jiru. Ta ilaalcha nuti itti amannu akka nuti itti amantii fudhannu anaatu sirrii inni sirrii miti tajuu sun akkuma jiru tahee wajji jireenyi immoo caayaa gaaddisa biyya takka wajji jiraatu kana keessatti namu haqa qaba, adlii jira. Shari'aa islaamaa akkas akkasii beeku adliitu jira. Adliin tun immoo waan ati muslima taateef sii kennamtee tokko immoo waan kiristaana ta'eef irraa fuudhamu. Adliin kun ta hawaasaati. Ta islaamummaa fi kiristaanummaa naa fi ati haasoynu eenyu kan nama gaafata? Wayi namni gaafata? Eenyu gaafata? Rabbi gaafata. Waan gaafata. Ati immoo nama kana sababaa gosummaa isaati, sababaa lammii isaati, yoo sababaa amantii isaati cubbuu irra dalaguu hin qabdu, adlii jiraatu qaba. Akka jedhu. فيقول صلى الله عليه وسلم: إن الله رفيق يحب الرفق في الأمر كله. ربي كريم سبحانه وتعالى قبل رسالة لافس وأنتم ملافس به أمو يحب الرفق لا في انتجارة ولله واجب Masii galee kana jaalata Rabbiin hawaasa akka hawaasummatti illee. Wayu'dii ala rifqi yoo nuti walii laafu amrii walirratti laaffifne Rabbiin namaaf kenna maa laa yu'xii ala al-'unfi waan gara jabeenya irratti sii kennine laafintii tanarra sii kenna Rabbiin. Waan silaa garaa jabaatuu fi mataa jabaatuudhaan hin arganne garaa laafuu fi haala amala bareedaadhaan Rabbi biraa argatta. وما لا يعطي على ما سواه. وكانت سيرته حال نبي خينا صلى الله عليه وسلم القدوة نبي هدنو تيا والمثل فكينيا تيا في ذلك لا في سنة حتى ولو كان الأمر متعلقا به odoo waa'ee kun waa'ee nabi laalchisullee ta'e sallallahu alaihi wasallam. Masi galee waan isaan laalchisu waan isaan tuqullee odoo ta'e nabiin sallallahu alaihi wasallam gara laafinni isaanii bakka kanatti ajaa'iba ta'eera. وأمثلة ذلك في السيرة كثيرة هدو جرى سيرة خيسوني كلا. فعن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: دخل رهط من اليهود على رسول الله صلى الله عليه وسلم. نبي اليهودا وجه مدينة أولا تقوم gosa Yahudaa hedduutu ollaa kana jira. Tuutti takka gaaf tokko ta Yahudaa Nabi Muhammad irra seenan. Sallallahu alaihi wasallam. Anuma isin ijaarsa. Yoo wal wakkalatu ka ta'u ta'e dubbiin ammoo mana mariitiin masii galee.